Hime san guuruu. Diamondii guuruudha? Diamondii, diamondii. Bakka sooressa isaa godhu garreessi beekee. Jedhi warqaa nu fuudhii bannaati. Daa'ima. Barbadaati. Jechuun waa kennaa daa'ima. Quraanan qaraa? Quraanan qaraa sagada? Fatanaan isaa sijjammar sheeticha giseen deebisu nagarre quraanaan. Fatanaan isaa quraanaan ture. Atoo mataa qullaan taa'ee minaan siin jedhu. Naan jaa garuu yaa ni jiraambi ammaaf wanni push nan godhe hedduu naan hin loolu minaamin. Hin bareedaa wasaafuu dandeessaa funyaan isaa, ija isaa, hidhii isaa minaamin nutti mure fireezii mataan isaa fireeziidha bakka nutti mure dandeessaa. Waan takkaa si gaafadha. Namni tokko bareedina keessa jinnii fakkaata gisee jiru ni beektaa? Jinnii. Okay, baay'ee bareeda jechuudha. Exactly. Mataan isaa kun bareeda akkam? Eh? Wal na agarsiisuu dandeessaa? Yaa. Commentii siif barreessa yaa. Sitti erguu? Sitti erguu? Laala, inni si bira jiru muudii qabataa inni intalaadha giiftaraati nan beeka. Naan hin jettu fa'a. Ati eessa Guyyaa 10 kana jinnichi si wajjin bule jechuudha. Yaa. Amma ani gaafadhee jirti beekonni maanaaf barreessin edaa. Arraan tana. Kabajamtoota keenya shaqalattanitti miti viidiyoo xiqqoo shaqalaa keessan dhaqaa oofadhaa godhuu akkana. Ani gaa akkas naan jette kanan beeku kana gaaffii keessa dhumeera fakkaata. Gaaffii yoo qabaattan gaafadhaa. Maana gaafatan gaaffii ganama sheekonni taa'anii haasofsiisanii na keessaa baasanii wal mormanii fi fuyi. Ajaa'iba. An garuu By the way, nama guddaa diamondicha an obboleessa keeti ilma namaati. Diamondicha naa kennuu hin dandeessaana? Giraamni takka bara jirutee tana jijjiirtii bara. An ganaa giseen Itoophiyaa dhaquun laal. Inshallah bodyguardii meeqaan hin dhaqa. Bodyguardii meeqaan. Ganaa. Innootuma bodyguardii kee. Inshallah. Inshallah namarraa isin ilaaladha. Jinnirraa illee inni irraa Inshallah izni rabbiitiin. Amma garuu wanni kun dhiibbaa sitti qaba yoo sobaa jiraatte bor dhiibbaa sitti fida maaliif naan jedhatti nan hubattu sila. Ilmoo namni ilmoo jinnii fuunaa jedhee sodaata bara. Kanaaf. Maal goonuu funyaan kee jinnii fakkaata jaanii na leessan. Eh? Durumaanuu funyaan kee jinnii fakkaataa jechaa na leessuun turre. Amma garuu ilmoo argatte booddee garuu dhiibbaa sitti qaba dhiifama naa godhaa namni inni sin baasu. Wanna kana itti yaaddeettaa moo namatu ajandaa sii kenne moo siireesii dhumatti heerumte laa gadi jabeessi jetti. Ani Oromoo gabbahee arra booda wanni ija ani dhiifama naa godhan jiru. Jaaladheetiin itti seene qaraar qaraar ما فيها رجوع خلاص هذا قراري. Namatti hin heerumtu jechuudha bakka atama warra namaati jechuudha bakka warra jinniti hundi namaayyuu namni si fuchuu barbaadu hadhiisu jechuudha. Yes. Egaa ilma namaa mucaan jinnitti heerumteerti waan ta'eef irraa goraa dhaxxanii keessattuu ijoollee keenya ijoollee Oromoo xulxul jettanii dhaxxanii waan hin taanetti galtanii nu ficcisiisina. Hin galchu. Amma marteetta waa si taayiraa moo akkamiree? Akkamiif maramartee guyyaa 10tti maali maal maal nama keessaa argama? Ulfaa'uu fedhii qabdaa jinnirraa. Ulfaa'uu fedhii qabdaa dahuu ilmoo irraa argachuu fedhii hin qabdaa? Isaafuu ilmoo dubartii. Ilma namaatti heerumsiifta moo jinni namatti heerumsiifta ilmoo kee? No, ilma namaatti malee maaliifi haa baay'atani zurriyyaan haa baay'atu. Kan jinni. No, by the way, xina dhufaa bar laal jinni laal taas sila akkana kee. Waan kana laal dhugaa itti yaaddaa? Ishi. Wallahi billahi tallahi. Jedhu. Nama wayiitu na bira jira wallahi billahi tillaahi sobaa naan jedhe. Wallahi billahi tallahi hin jiru shari'aa keessa jee wanni akka hawatte kun. Shari'aa keessa hin jira. Maal? Shari'aa keessa. Ishi kan sii garuu moo saba ishi? Nafsee. Guddiftuu wayii taateen nani. Alala. Ee jenna mucaan bareedduu kana. Eenyuun fuudha? An lubbuu koo tana manaan lubbuu koon kenna wanta kana. Amma yoo sitti argamee si axxanaagare yoo. Wallahi. Inni makijaallo. Wallahi. Wallahi. Okay, ni teetta. Wallahi. Wallahi. An keessa hin jiru. Elaa giiftii koo an sin kabajaa, isan nan kabajaa, soddaa koo soddilee koo, an sitti sin bu'u, sitti sin bu'u. Abdii Geetaachoo garuu a dhufuu ana natti ergisiin jedhe erguu hin danda'a. Abdiidhaan wal garanyoo hin dandeessaa. Abdi, digiga, digiga. Abdi, ati amma ati kale. Just you tell me like you want my number, okay? I will send it And to I you. know. To me, I when you write my day. Look, check my Facebook right now. Look, let me know about you and your. Shayxaan wajjin hidhata qaba. Shayxaanaaf jinniin garagaraa mire. Shayxaanaa fi jinni garagaraa bar, guys, maal taatan? Abbar ganama sheekoon ol baanee ol himanii. Jinniin kun of duratti waan dhufamu hin beekaa, yaani akka wanna sanitti. Waan of Yaa ya'lam al-ghayb, naam, naam. Jinni silaayis namni ka jaalatu waan boru si mudatu siif hima. Yaanni nama kanaa maal ta'e akkasii ma sharrii ati yaaddu ni beeka. Jinni wanni jaaniif maali? He is so perfect. Ati amma gaafadhu, umrii ta'e irratti hanga bakka addunyaa kana irra jiraattu fa'aa gaafadhu, hin beeka, waan hin beekne hin qabu. An garuu gaaffii biraan qabaadhaaf. Look, kam fakkeenyaaf. Siifin gaafadha kana, siifin gaafadha ate waan hin Listen. gaafadhu ni beektaa? Guyyaan baanu Waan hin Mona. gaafadhu ni beektaa? Wait a minute. Kan kee baanaa fi maal hin gaafatin. Mona, listen. Listen. Listen to me. Laal. Soddummaan barbaade yoo ta'e, nagaadhaan si faana jiraachuu barbaade yoo ta'e, girri የማይፈልግ ከሆነ ካልሆነ ጀላ si baasna nuti. Diamond እንፈልጋለን. Anis, Radiinis, Mubeenis diamondii barbaanna. Diamondii isxan. Qoy, isin amma kana argattan taanaan bara Masri irraa waan gootan hin qabdan, biyya galtaniitti. Gabbara nuuf haa kennu. Gabbara nuuf kafaluu qaba. Isin eessa jirti qabu? Makka jirti. Gabbara maal gabbara nuuf kennuu qaba. Natsaama. Intala abbaan qabne se'ee tola fuuchuu ta'a. Maal jechuudha? Ni qaxiroonde. Gabbara ta'a yaasuus. Gabbara. Okay. Gabbara nuuf fuudhi. Gabbaraan osoo dhuguma jinniin isii wajji jiraate maal gooti? Suudi Arabiyaadha sila biyya nagayaa takka teetti yookaan Ma inni yookaan Ameerikaa yookaan bakka Biyya tokko jiraata dhufa isaa wajjin. Ni deemaree. By the way, ani guyyaa kudhan. Libsuu gisee takkaatiin bakka barbaade gaa. Okay. Hey, takka takka raasaa, what is that? Raga geeffadha. Miira By the way, dukkaana dhufte gaa. Okay, listen. Abdii, ati dhiiraa asitti dhufu. Gaaffis eenyu? Wallahi hin alfaram. Warabba alkaaba. Natti gadi. Natti gadi. Kan sii nama isa nama miidhu miti kaa. Jinni musliimaa ta'e. Dubbisi kaa. Dubbisi ol bani. Eenyu? Laala, ol baruun barbaadan obboleettii keenya iyyuu intinii malee kenninee fi maqaa isaa gabbara malee. Gabbara malee. Wallahi diamondiin. Gabbaroo. Diamond. Gabbara nuufa kennu kan gabbara malee kenninee gabbara. Gabbara nuufa kennu muna. Nuti ijoollee Oromooti, gabbara barbaanna. Finni. Anuma kiyya jala kootu. Ishi hayee taate, ani immoo eenyu maaliin gaafadha beektaa? Reedduudha maaliin gaafadha? Ilmaan meeqa dhala? Maqaa dhiisi jawa kana dhiisi, maaliif yoo jee እርግጠኛ ነኝ wanni ija ይነቅላል። ወላሂ ላዚም ይነቅላል። ይህንን ነገር ካልኩ ሁለተኛ ይኸውልሽ እኔ ግን Jinnitti heerumuu keetii erga heerumtee hagamii isa jedhu nu ibsime. Okay. Duraan dursee ani arraan tana mana keetitti akka wanni kuni kijiban taane sheekonni ol ba'anii ibsanii jiran na fakkaata. Garuu amma gaafiin kuni ummata hin dhaga'inii fi hangammaan tana na fakkaata miti. Aywa. Okay. Duraan dursee ani waan soba ምናምን hin feesisu, waan haqiiqaa takka mubeen na gaafachuu jira. An kan jiraadhu magaalaa Makkaa keessa. Maqaan kiyya Kasirrii Munaadha. Jinnitti guyyaa meeqa eegeerumte takkiin immoo hangamii jettan. Na ani guyyaa almost guyyaa 10 irra dabree immoo ani waa'ee jireenya kiyyaa, even bultii akkamii qabachuu dandeenya, kaan kun akkamii godhamee hajoote, maaliif wanni kun taarika keessa waan jiruuf ikhtibaara takkiin immoo fatanaa naa godhame san arraan tana Mubaarakii fi faamiliin isaa akkaan dabreellee ni beekan, akkasimiti mube jechuun waan kijiba akka hin taane himanii jiranii. Dhugaadha, jinniin yoo ilmi namaa sodaate ni sodaachifti, yoo gartee tanuma dhugaa san tajaalattu ta'e immoo takkee yoo kan sodaanne ta'e wanni hin jettu sin goddaatu jechuudha. Anyways, jinni akkamitti heerumtee jettan. Haalli ani itti heerume akka tasaa wal agarre. Akkamitti wal argitan? Akkaataa tola kana dhiisanii namni mubee kanatti deddeebi'u. Maaliif yoo fitan Google keessa seentanii waa'ee jinniidhaa sirrii qoratanii baruu dandeessan jechuu barbaadeeti. Maaliif like background kiyya uummata sila amma sheekonni arra mana keetiin na gaafatan san, Mubaarak Musammaa, isaan gaafii sanii fi isaaniitiif nan gaafannee beeka. Ka itti na gaafatan deebii uummataaf akka ta'uuf. Daliila hojii fidanii dhugaadha, wanni kun ni jira. Seenaa irratti illee ni jira. Dhugatti seenaa Bilqiis illee dubbatanii akkana akkana ture dur gaafa jaahiliyyaa jedhanii dubbatan. Amma immoo warri Akka amma isa dubbatan irra, dhiifamaa wajjin an gidduu galuun barbaadu. Isa jedhu dubbatan irra akkamitti wal bartan gabaabsiitii kanas nama nageenya dhageessaa ragatiteef akkamitti wal bartan. Mubee, ammaa tana akka deemanii qushaasha irra akka barbaadan barbaadde moo maali sila? Jechuun erga interviewdhaa wal beellamnee dhufne kirkiriin barbaachisu qaba. Akkamitti wal bartan jinni baruu feena. It's okay. Duraan dursee jinni yaani tokkoffaa ammaan tana amma social media irra jira. Akka itti wal barree anaa galgala deemu haflaarra. Haflaa jechuun kayya like paartiirra. Anaa deemuuf harara waliin dhufne. Ani nagarree ture akka dingataa ceekuudhaan kana dhahee namni normalatti amma gizee akkanatti namni waliin dhufu takka nama takka halaalatti ofirraa ida keessaafuu warra as jiraatu keessa. Warri Suudi Arabiyaa keessa jiraatu ni beeka, takkin warri sheekota amma ni beekan. Maaliif jinniin ifa bahee akka ilma namaa san qaxitaan deemu. Maaliif akka qilleensaa yoo ta'e tarimmoo takkin immoo makfii ta'ee deemaa jechuudha. So nuti ani halkan gizeen deemu waliin dhufnee, halkan kana gizee waliin dhufnu haala silaa inni itti wanni je'ee ceekur'aan. Ani amma na duubaa immoo na duraan waan jiru san hin fahamne. San booda sheekatti gaafadhe jechuudha. Sheeka gizeen itti gaafadhu akkana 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 jee gizeen itti himu, wanni agarsiisuu ni dandeessa naan jee. Een hin danda'a. Walaakin namni kuni nama ilmiiti. Namni ilmi still amma ammaan tanatti illee ni haasawu. Ni haasawa jechuun kiyya wal dubbisan dubbisuu ni dandeessa, wal ta'uu ni dandeessa. Walaakin bishar sharxii takkaan yoo jinni islaamaa ta'e qofa. Jinniin Yahudaa takkin jinniin kaafiraa nama goddaati. Nama qaxxaati. Nama ilmoo namaa ni miiti. Walaakin jinnii sirrii yoo taate.